بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدي محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. نيات ربي في جتة هاقول كل فنو درسي دين كان dhaggeeffachuudhaaf لله تعالى. اتفقنا كلام الإمام أبي جعفر الطحاوي عقيدة أهل السنة والجماعة بيان قدو كستي أكنجل. والإمام أبو جعفر: والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق، والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار، والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق، وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة وعدد من يدخل النار جملة واحدة، فلا يزاد في ذلك العدد ولا ينقص منه، وكذلك أفعالهم فيما علم منهم أن يفعلوه، وكل ميسر لما خلق له، والأعمال بالخواتيم، والسعيد من سعد بقضاء الله تعالى، والشقي من شقي بقضاء الله تعالى. جئوا ما جئت هي كان كلامك أنا. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق. حوض رب كينيا رسول كينيا اتين كبجسون أمة ثانيتيف درمتشو أفجتش. حوض قيا قياما كيست رب كينيا قيا قياما akka mu'mintoonni dhuganiif qopheesse sun haqa ni jira jennee itti ni amanna. Ummata keenya ummata Muhammadiif Rabbiin keenya azza wajal irra guddaa hawdiidhaan qopheesse. Hawdiin bakka muslimtoonni osoo jannatan seenin dura guyyaa qiyaamaa eega dirree mahsharirraa ka'anii siraaxiin qaxxaamuranii siraaxiin bira achi taranii jannata ol seenuu dura hawditu jira. Hawdiin kuni dhugaatii jannatarraa gama alaatti laga jannatarraa gama alaatti gadi yaa'udha. Osoo gara jannata ol hin seenin laga jannata keessaa gadi burqusan achii hawdii kana dhuganii jechuu. Dhugaatii kana dhugan. Baay'ee mi'aawa. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam waa'ee hawdii kana haala gaariin ibsanii jiran. Hawdii masiiratu shahrin. Kiizaanuhu kanujuumi samaa. وماؤه أبيض من اللبن وريحه أطيب من المسك من شرب منه لا يظمأ أبدا. جدا رسول كين عليه الصلاة والسلام. حوضك يبل إني إسا أديم سجئاتي جئتك أديم سباتي تكا كبايا أتشرجرو كان مسلم توني إتين لغن باي باي يعني باي إني إسا عددري باي إني إسا akka urjii samiitti jedhan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Mi'aan isaa ni mi'aawaa damma caala. Ni addaata aannan caala. Ni urgaawa miskii caala jedhan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Namni hawdii kiyya kanarraa dhuge abadan hin dheebutu jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Osoo jannata ol hin seenin dura namni hawdii kana dhuge muslimtoonni hundinuu immoo ni dhugan hawdii kanarra hin dheebutu jedhan. Haaya gaa jannata keessa dhugaatiin ni jira akkuma beekamu dhugaatii adda addaatu jira. Naharun min asal wa naharun min maa'in ghayri aasin wa naharun min laban. Laga bishaanitu jira bishaan hin shamin. Laga dammaatu jira. Laga khamriitu jira. Khamriin ammoo khamrii akka duniyaatii miti. Farsoo akka duniyaata nama sakkarsiistu fi tan yaani hafuurri isii namatti ajaa'u osoo hin ta'in la tan haala gaariidhaan namatti toltu maqatu tokko malee khamrii jedhamee wasfiin isii haalli isii wal dhaba tan jannataatii fi tan duniyaadha. Kan akkasiitu jira jedhanii ibsanii jiru. Namni hawdii dhuge inuun dheebutu jenne isan maaliif dhugan duuba jettee yoo kan gaafattu ta'e deebiin إنما يشربون من شراب الجنة تلذذا. قنانيوف مئاوان سني أرجتشو دف اتجمدو دف رجملي ديبوتني وان اتهجمني في متيجتشو. قناني قابرنا من جنة ربي أرسيني أتشبودا خلاص لا نكد ولا نصب ولا وصب. جنة نمني سيني أتشكيستي وانتي نمتي ألفاتو تكونجرو وانتي جبسيسو تكونجرو. Dadhabbiin hin jirtu, hirribnu hin jiru. Namni hin rafu jannata keessatti. Yaa hin ciisu jechuu koo osoo hin ta'in, hin rafu, hirribni isa hin fudhatu. Maaliif? Namni tokko kan hirribni isa fudhatu yoo dadhabe. Duniyaa tana keessatti ati yoo hin dadhabin hirriba rafuu ni barbaadda? Laa, hin feetu. Yoo dadhabdu, yoo sammuun si dadhabdu, qaamni yeroo si dadhabu rafta malee. Jannata keessatti dadhabbii kana hunda Rabbi muslimtoota irraa kaasee jira waan ta'eef jecha jannata keessatti hirribnu hin jiru. Subhaanallah, Rabbi jannata keessallee tan irraa olii firdawsii san Rabbi nuuf haa kennu. والشفاعة التي ادخرها لهم حق. Magantaan rasuula keenyallee haqa jennee itti ni amanna. Magantaan rasuulli keenya ummata isaaniitiif ol kaayatan sun. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Nabiyyii hundaaf du'aa'ii wahii Rabbi kenneefii jira, du'aa'ii mustajaaba taate jedhan, du'aa'ii qeebalamtuu. Nabiyyiin hundinuu duniyaa tana keessatti du'aa'ii Rabbi kenneef san itti fayyadamee jira. Ani immoo guyyaa qiyaamaa shafaa'aa ummata kiyyaaf dhaabbachuudhaafin dabarfadhee kaayyadhee du'aa'ii san jedhan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Shafaa'aan rasuulli jannatatti akhiratti achi nu dabarsan sun ni jirti jennee itti amanna. Shafaa'aa rasuula keenyaa san Rabbi nu haa waffaqu. Kamaa ruwiya fil akhbaar, akkuma khabara hodduu keessatti, hadiisa fi aasaara keessatti akkuma dhufe. والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق. وادر ربي آدمي في ilmaan Aadam irraa fudhate sunis haqa jennee ni amanna. Maal jechuu yaa obboleeyyan Islaamaa waadaan tun tami? Rabbi osoo nu hin kalaqin dura, eega abbaa keenya Aadam hin kalaqee booda, osoo nama tokko hin kalaqin dura, ilmaan Aadam kana Rabbi dugda Aadam irraa baaseeti suuraa namaatiin garuu xixiqqaa haala ta'aniin Rabbi isaan yaaseeti, dugda Aadam irraa Rabbi isaan baasee, ana malee amma booda akka hin gabbarre, anatti akka shariika hin goone, ilaahin haqaa, gooftaan haqaa, Rabbiin haqaa ana qofa akka ta'e ni amantan moo ni amantanii jedhee Rabbiin keenya azza wajal yeroo waadaa kan isaan irraa fudhate, ee ni amannaa, sima Rabbiin keenya, Rabbiin haqaa sima jedhaniiti waadaa seenanii jiru. Garuu nuti amma hin yaadannu waadaa sana. Laa natadhakkar. Nuti amma hin yaadannu. Garuu waadaan sun namni hundinuu waadaa san kennee jira jechuudha. Mu'mina ta'ee kaafira ta'ee. Garuu بعض الناس استجابوا لذلك العهد وبعضهم لم يستجيبوا. Namoonni tokko tokko waadaa san karaa waadaa sanii qabate amane, namni tokko tokko irraa goree Rabbitti kafare, والعياذ بالله تعالى. طيب، waadaan suni argame jennee ni fudhanna, haqa jennee itti amannaa jechuu. وقد علم الله تعالى, Rabbiin keenya عز وجل beekee jira azalitti. عدد فيما لم يزل, azalitti jechuu. عدد من يدخل الجنة, lakkoofsa warra jannata seenu, وعدد من يدخل النار جملة واحدة, akka waliigalaatti warri jannata seenus lakkoofsi isaanii meeqa akka ta'e Rabbiin keenya عز وجل azalitti beeke. Osoo nun uumin dura Rabbi azalitti kana hunda beeke jechuu. Beekumsi Rabbiitii fi keenya tokko waan hin ta'iniif, nuti waan tokko kan beeynu eega argine booda, eega wanti suni argamee nu duratti takka eega nutti himamee booda beeyna malee san dura hin beeynu. Rabbiin keenya osoo waan osoo nuti hin kalaqamin dura boru maal nuti akka dalaynu, iftaan maal akka dalaynu, amata tokko booda lafa kanarra ni jirra moo hin jirru, kana hunda Rabbiin keenya عز وجل ni beekaa jechuu. طيب، فلا يزاد في ذلك العدد, lakkoofsa Rabbiin keenya azalitti dabarsiisan irratti namni tokko ida'uu hin danda'u. Warri jannata seenu hagana yoo Rabbi jedhe, san irratti namni biraa dabaluu hin danda'u jechuudha. ولا ينقص منه, lakkoofsa Rabbi azalitti dabarsiisan irrallee namni tokko kan hir'isuu danda'u hin jiru jechuudha. وكذلك أفعالهم, dalagaan gabrootaatis, فيما علم منهم أن يفعلوه, Rabbi azalitti waan akkanaa gabroonni kiyyanii dalaganii jedhe yoo dabarse, خلاص wanti sun nima argamaa jechuudha. وكل, gabroonni hundinuu, ميسر ni laaffifama, لما خلق له, waan kalaqameef saniif Rabbi isa laaffisa jechuudha. يعني kana jechuun maal jechuudha? Rabbiin keenya عز وجل ati nama qajeeluu jedhee yoo kan dabarsu ta'e azalitti, hooma feete osoo taate illee in qajeelta malee qajeelumarraa jallattee jallataa taate hin duutu. Mee haa ilaallu amma. Sayyidunaa Umar, subhaanallah, tafakkura godhe goone yoo ilaalle amma, Sayyidunaa Umar akkamitti amantaa Islaamaa keessa seenan? Umar ibn al-Khattaab, Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Rasuula ajjeesuu barbaadaniiti gara rasuulaa dhufan. يعني amanuu dhiisi, dura dura niyyaa isaanii qalbii isaanii keessatti nan amanaa jechi jedhuunumaan jiru isaan keessa. Amanuu qofa osoo hin ta'in, laa, Muhammadiin ajjeesuu barbaada jedhaniiti ka'anii gara mana bakka rasuula fi mu'mintoonni wajji jiran dhufanii, eegasii Rabbiin keenya عز وجل Waan isaan dhufaniif san osoo hin ta'in, Rabbi hidaayaa isaaniif waan barbaadeef jecha, waan Rabbiin keenya azza wajal qajeelluma isaaniif dabarseef jecha, yeroo dhufan amantaa Islaamaa keessa seenanii jiru. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab seenan isaanii beekamaadha. Yacni yoo Rabbiin keenya azza wajal ati nama hoffolu, ati nama qananiiti, ati nama jannataati jedhee yoo Rabbi dabarse, woma feete taatus, ati nama Islaaman Islaama jibbu taatus, nama muslimtoota jibbu taatus, boodarratti qajeeluun kee nafuu jechuudha. Kana wakullu muyassaru lima khuliqa lahu jechuun, yoo Rabbiin keenya azza wajal ebalu mal'uuna yoo Rabbi jedhee dabarse, namichi kun nama abaaramaadha, nama khaatimaan isaa baddu jedhee yoo Rabbi dabarsellee, durarratti zaahirri kee nama gaarii fakkaatus, zaahirri nama sanii, Rabbi khaatimaa keenya nu haa tolchu, zaahirri nama sanii nama gaarii fakkaatus, nama amala gaarii qabaatu fakkaatus, nama amantaa Islaamaa hordofu zaahirri isaa ta'us, boodarratti karaa haqaa san gadhiisee karaa gama jahannam isa fidduu qabachuun isaa hin hafu. Rabbiin keenya azza wajal rahmata isaatiin nu haa dhaqqabu. Wal a'maalu bil khawaatiim, dalagaan namaa kan laalamtu tan boodaa sanii jechuu. Kana jechuun maal jechuu? Boodarratti maa haalli kee akkam ta'e? Dhumarratti haala gaarii irra dhuftee sanumarratti duute moo, haala gaarii irra dhuftee eegasii boodarratti badde moo, boodarratti hamaa taate moo, akkam taataa? Boodarratti khaatimaan ta'e akkamii? Eega durarraa hanga dhumaatti gaarii taatus, maashaa Allah, shay'un hasan, waan gaariidha. Durarratti hamaa taate boodarratti gaarii taatus, kadhaalika kunis Rabbiin keenya azza wajalla khayrii siif fedhee jira jechuu. Asirrattis ati nama qanani'u inshaa Allahu ta'ala. والسعيد من سعد بقضاء الله تعالى، nama qanani'a jechuun, يعني nama qajeele jechuun, nama murtiin Rabbi dabarteefi jechuu azalitti. Ebaluun kun sa'iida, qanani'aadha, nama jannataati kan Rabbiin keenya jedhee dabarse jechuudha. والشقي, nama jallataa jechuunis, من شقي بقضاء الله تعالى, nama murtiin Rabbi inni jallata, murtiin Rabbi tajettu sun isarratti dabartee jechuudha. Rabbiin keenya azza wajal karaa warra jannataa nu haa qabachiisu. والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم.